Icciitii guddaa icciitii sabboontu namoonni yaadatan icciitii ishee waggaa lamaan darbe koomentii jalatti naa barreessa. Namoonni yaadanne immoo icciitii ishee ana isinii baasa. Mee sagalee shaggeeffadhaame akka isheen taatu. Bibeetu natti naasee otuma dubbii beektu dubbii galangalchiniin beekta akka naman xunne akka namatti hin buune hin beekta. Akka waggaa sadii moo waggaa arfaffaa miidiyaa kanarra wajjin jirra guyyaa tokko nama tuqee hin beeku guyyaa tokko nama lolee hin beeku. Mee anaa guyyaa tokko gabbee namaa jiru wal loluun beektaa? Viidiyoo koo dalagachuu namarraa odeessuu malee ana nama afuura koo namni dhaga'u beektaa? Garuu immoo namni na tuqee hin dhiisu. Beekta kan jalqaba viidiyoon irratti dalagee ishee malee anaa miti. Isheetu irratti dalage garuu isin gandummaa laaltaniitu biyya tokkummaa laaltaniitu naannoo tokko qe'ee tokko miti isin kanaanitu wal sassaabdaniitu walirra gortanii jechuudha. Tokkommoo isin nama sabiskiraabii guddaa qabu akka gooftaa keessanitti ilaaltu. Gooftaa keessanii namni sabiskiraabii guddaa qabu jechuudha. Sabiskiraabii guddaa qabaadhu duniyaa kana caalollee qabaadhu jechuudha. Har'a biyyuma lafaatti hafaa jechuudha. Dacheema kanarratti hafa. Kan si faana hafu rabbi tokkicha qofa. Kanaafuu jennaani arraba dhageessee fi gurra dhageessee hin qayyarin guyyaa tokko si qayyara waan ta'eef hin qayyarin dubbii galagashitee hin haasa'in ambadii tokkollee hin qabu jechuudha. Otoo amala kiyya beektu achi onnatti deebistee situ balleesse maal gochee akkana haasofte maaliif iccitiise naasee waan soban haasee baga naasee isamu waan gotuun qabdu waan gotuun qabdu waan natti hirriftuun qabdu baga naasee isin immoo gandummaa yoo ta'e gandummaa keessan fudhadhaa galagala ani arsii yoo ta'e. Arsiin jibbaa namaan qabdu jechuudha. Yoo wallagga ta'es wallagga jibbaa namaan qabdu jechuudha. Maal isin gashee iseen arsiidha. Iseen akkasii jettanii kan na arrabsitan. Ani wallagga ta'e arsiidha ta'e biyya kiyya hin beektu. Bakka itti dhaladhe hin beektu. Hin beektani. Waan isin gashe tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu oolu taaltanii fagaara keessan hin daddarbatinaa miidiyaa kanarra. Fagaara keessan hin hordofnaa jechuudha. Ani nama kuma miliyoona meeqayyuun sodaadhu jechuudha. Nama tokko dhugaa kiyya irratti dhugaaf hin du'aa jechuudha. Dhugaa qaba miti. Dhugaa kiyyaaf du'a. Yoomiyyuu taanaan soballee hin deeggaranii sobaanillee hin jiraadhu jechuudha. Afuuftu fiishkaa. Ati immoo deeqi fiishkaa kee afuufi si argee jira akkoo isati fiishkaa afuuftu. Gantuun akka keetii hin jirtu. Kolkollee wayyati immoo narra dhaabbadhu haanna. Wallahi haanna narra dhaabbadhu dacheetti gasi dabala. Haanna of kabaji na kabaji. Sin kabajaa na kabaji haanna. Adabadhuutii narraa taa'e. Kana ta'uu baannaan likki keessa gashi. Daqiiqaa tokkotti likki keessa gashi. Na argitaa miti. Kana ta'uu baannaan adabadhu narraa. Si himee jira. Gandummaa kee fuudhite qileesseen. Gandummaa maalummaa amantii keessan gandummaa keessanii fudhadhaa qileesseena. Ani waa'ee amantii nan ilaallatu. Amantii namaa nan kabaja nan jaalladha. Gandallee kutaa fi gandaan osoo waliin qoodiin nan jaalladha nan kabaja. Bakka otoo amala kiyya beektu achi addeebitee isheerra goruudha jettee isheenoo sabiskiraayib guddaa qabdi. Kanaafitoo ishee kabajju kanaafitoo ishee jaallattu miti. Sabiskiraayibii keessa fuudhaati wannoo keessa keedhaa ofeetan sabiskiraayibii keessan isinii himee jiraan. Maal hooganooftii hundi ishee dhuftee fayyaa miskiinaa nama gabbaane mana kashee. Namicha tokko biyya keenya jira nama guddaadha maal jedha beektanii beekumsa nadheenii dhiqattee fincoofti jira. Taratii kana eenyu dhaga'e beekumsa nadheenii dhiqattee fincoofti. Erga dhiqattee kaatee deebistee immoo fincoofti beekumsa nadheenii jechuudha. Kun amma beekumsa isheeti. Haga beekumsa isheeti malee dhugaa rabbii ani fayyoolee beeku. Fayyoo yeroo yuutuubii banadhe guyyaa tokko koomentii jalatti sheerii naa bu'ennaan fayyoon nama calna jalaa jirtu laayivii irra jirtu yoo dhugaa dubbachuuf ta'e dhugaa rabbi isinitti. Sashen amma gandummaa maal jettu kan Habiibti Arsii dhalattee Wallaggaa dhalattee Jimmaa dhalattee kun nu ilaallatu. Garuu namni umriinsa hagana ga'u namni ilmi kee fuudha ga'e barati. Ergi ilmi kee fuudha ga'ee umriin kee deemee hagana ga'e miidiyaa irra deemtee nama jireenya isaa qabu jireenya diiguun maaliif barbaachise? Tokko jedhe kun tokko. Namoonni icciitii ishee waggaa lamaan darbe an dhugaa rabbi isinitti matta akka aare taanaan icciitii nama gadi lafa dhugaa rabbi waan ta'uuf dhufa malee dhaggeeffadha. Waggaa lamaan darbe ragaa faana deema gadamma isa waa'ee kijiba keessanii afuufa keessanii biti hundi keessan ragaa waliin deema. Namoonni viidiyoo sabboontu waggaa lamaa isheen hojjette. Namoonni yaadatan koomentii jalatti naa barreessaa. Waggaa lamaan sana rakkoo isheen keessa dabarte namoonni yaadatan. Rakkoo ishee sana ka ishee itti salphattee haga har'aatti haamileen ishee cabee jiru icciitii ishee ka ishee yeroo sanatti mattee jira. Anillee icciitii ishee biraa qaba. Isheenillee icciitii na biraa qabdi. Sinii galeemi.
isheenis hicciitii na biraa qabdi hicciitii ishee biraa qaba garuu hicciitiin kiyya haga hicciitii ishee hin gahu sinii galee amma gaafa fuula ishee akkanatti ilaaltanii namuma gubataa hin qabaanne nama mudannoo wayii hin qabaanne fakkaatte masxaaxabaatti uffatamee jechuun meeshaa isheen gashite sana deemii eenyu jala ilaali jette isheen hin gadda fayyootiin waa'ee masxaaxabaatti miicha sana isallee icciitii meeshaa sanaallee anaa tokko lamaan gadi isinii yaasa kisaaraa isheen amma kiyya jirtu bukoon akkanumaan bukoo bar dhugaa rabbisitti bakka isheen amma akkana taatamu uummanni maal jedha beektanii waanummaa jabduu wayii tokko waanummaa bukoo wayii hin qabaanne wayii seetaniimi sagalee ishee akkuma amma isinii fide kana anillee waa dabaaf hin dhagne kaleessa ishee gaaffe kaleessa dhugaa dubbachuuf yuutuubii kiyya takka irratti waa'ee gadda takka haasa'ee jira ni beektan jedhee yaada achumarraan sagalee aqee qabee fi sirraan bareedu waan akkasii isheen nama ijoollee qabudha dhiisii jennaan olma balonatti inde aarii ishee kan waggaa lamaan sanaatu deebisee hararee fushee yaadachiisee akkana taati sinii galeemi rakkoo ishee fayyoo gidduu jiru immoo namoonni baay'een keessa rakkachuu jirtan akkamittiin barraa fayyoo ishee gidduu maaltu jira jettan tokko lamaan natu sinii yaasa akkaataa kamiin ishee dhaqxe fayyoo yaabbatte takka lamaan natu sinii baasa yoo feetan garuu namni bukoo ishee waggaa lamaa yaadate isin dhuguma keessa nam viidiyoo sana kaastee jirti rakkoo godhateetu kaaste viidiyoo garuu ishee naannoo 15 olii hojjette viidiyoo waggaa lamaan darbe namoonni yaadatan nama bukoo hagana ga'u qabutu hordoftoonni baay'een hin yaadattanii bar kanaaf akkanitti nama mataatti cinqamtanii sabboontuu maaliidha akkanadha jettanii isheellee arrabsitan fayyoorra gortan isheerra gortan rakkoon keessa maali beektu bukoo ishee ka duraa sagalee isheellee hin qabdani viidiyoo isheellee hin qabdani ani garuu bukoo waggaa lamicha viidiyoo isheellee ni qaba irraa muree keewwadhe sagalee ishee naa ergitellee ni qaba akkamitti akka isheen kisaara galte akkamitti akka isheen nyaatamte maal akka isheen taate jireenyi ishee maaliif akka laaqame takka lamaan nan qabaa jechuudha sinii galee takka lamaan ani gaafa takka jedhee deemu yuutuubii kiyya takka irratti na beektan warri na beektan ragaa waliin malee deemuun sinii galee samma fayyoon akkanumatti qaratti boosu sinitti fakkaatiin icciitii sabboontuu fayyoo caalaa anaa beeka yoo dhuguma barbaadde bukoo sabboontu anaa beeka gubata isheellee anaa beeka maaliifi sagalee naa qabdi sagalee isheefi qaba icciitii guddaa qabdi bukoo gaafa isin bukoo ishee kana ageessan viidiyoo ishee aggeeffachuu miti galagaltanii ishee ilaaltani gaafa bukoo ishee kana gadi baase bukoo kana immoo takka lamaan gadi yaasuuf jira maaliifi ishee dhufe sagalee gara gadii kana hin tuqne sagalee lama naa keesse takka kan isheen na arrabsite bukoo keessii baasa jette ani garuu yeroo sana akka icciititti jechuun rakkoo guddaa miti kan ishee itti madde isheen garuu bukoo gurguddaa miidiyaarallee baatee ergi dubbattee booda nan kassari jettee boosse yoo namni sagalee kiyya murate maal godha yoo namni viidiyoo sana ol kaawwate maal godha etteenna yeroo sana ana ishee jajjabeessa har'a garuu ishee dhufe waan ta'eef viidiyoo sanallee nin baasa bukoo isheellee nin baasa jechuudha sinii galee abbaasaaf fide ofii olu taalte ofii maraatte dhugaa rabbi ofii akka nama bukoo hin qabne akka nama coowwaa wayii akka nama abbaa qabeenyaa wayii akka nama aftaamii wayii tokkoof goote kolkoleen ruuziin bifa itti baase furdina ishee ilaalte akkana taate anaatu immoo bukoo ishee tokko lamaan sinii baasa bifa ilaalanii akkanuma jaldeessi yoo ta'u akka bifa isaati naman baqatu bar namni wanta amma bineensa keessaa jaldeessa caalaa bifa qabu jira dabeessa waan ta'eef bukoo waan qabuuf sii galee anaasitti